duwwaatu. Iddoon bara'etti waaqaa fi lafa uume. Lafti bifa hin qabu onaas ture. Calabboo gadi fagoorra dukkanatu ture. Waaqayyo gaariidha. Lafti dukkanaa fi ifa ture. Waaqayyo inni haa ta'u achumaanis immoo. Waaqayyo waaqaa fi lafa uume. Lafti bifa hin qabu onaas ture. Calabboo gadi fagoos ture. Hafuurri waaqayyo bishaan irra socho'aa ture. Waaqayyo ifni haa ta'u achumaanis immoo ta'e waaqayyo fiichi gaarii akka ta'e hin arge. Waaqayyo fiichi gaarii akka ta'e hin arge. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 tokkootii hanga 2. Yesuus itti fufee bartoota isaatiin garaan keessan hin raafaminaa. Waaqayyottis amanaa, anattis amanaa. Waaqayyottis keekootii ani umaanna. Seenaa Qaayilii fi Abeel wal ajjeesuuf. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 tokko hanga 2. Yesuus itti fufee bartoota isaatii garaan keessan hin raafaminaa. Waaqayyottis amana, anattis amana. Mana abbaa koo keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Barsiisaniiru waaqayyottis keekooti. Ani umaan abuu. Wangeela Maatiyus boqonnaa 1. Innoo kun dubartiin ulfooftiin Museen deesse maqaa isaas Amaaneel jedhamee moggaasu. Amaaneel jechuun waaqayyo wajjin jira jechuudha.